Isaan nama danuutu as keessaa gara hospitaalaatti godaanee achi muddamaan nama danuutu itillee irratti ol deebi'ee firaashii irratti muddamaadha. Bishaan dhuguun cinaacha gara galfachuun itti toluu didee nyaachuun gabbahee ol gahuun ol galuun itti toluu didee nama muddamaadha. Rabbiin fadli isaatiin ni'maa isaatiin asitti walitti nu qabe alhamdulillahi rabbil aalamiin. Mee bichata alhamdulillahi rabbil aalamiin. Maalu collummaa keenya moo taayitaa keenyaa fi moo maallu sodaatee fi fayyaa nu dhiisee asitti walitti nu qabu. Hundinuu horii isaati. Waan barbaade hojjechuu, yeroo barbaade ajjeesuun, dhukkubsuun, munaafiqeessuun, mu'minoossuun, amansiisuun, kafarsiisuun waan barbaade horii isaa kee qabeenya isaa keessatti hojjechuu rabbal aalamiinaadhaa fi wanti sadaangessu hin jiru. Fadli isaa nutti ooleetiyyee asitti walitti nu qabe akin laaffisinaa waan ni'maa fayyaan qabu nama dhukkubsate beeka. Ni'maa midhaan nyaatanuu fi bishaan dhugan qabu nama beela'ee fi nama dheebote beeka. Ni'maa nageenyi qabu nama musiibaan fitnaan balaan irra gahetu beeka. Kanaafuu nuti waan keessa jirru kana hundaa walitti qabee nuu kenne. Nageenya, nyaata, dhugaatii, aafiyaa walitti qabee nuu kenne. Kanaaf rabbii keenya faarfachuun alhamdulillahi rabbil aalamiin. Buleewwan akhiraa silaa sagantaan kuni sagantaa lafti kun hin geenye akka dirree ciidaatti bahamee gaggeeffamu ta'uu ture. Mawduu'iin da'awaa bakka kanarratti godhamee jiru keessummaa fuula aggaragalee wal fakkaata. Ummanni da'awaan itti godhamu garuu yoo ilaalamu nama keessummaa gaggeessee inni kaan mana manatti galee jennaan seena'amee asitti hafe wayii fakkaanna. Wal darbe jechuudha. Jireenyichi silaa yeroo akkuma gaafa ciidiin ramadaanaa gahe jedhamu namni walaliin dhiisu, korreesiin dhiisu, girgiddaan dhiisu, uffata guutuu farshaa lafaa qabu malkaatti yaasee ofirraa miica. Ji'a tokkotti maal xurate? Ji'a tokkotti maal xurateeti kan inni miicamu? Ji'a tokkotti. Inni kun xurii waggaa tokko nurra taa'aa ture. Kan ijji keenya xurii qabu, kan gurri xurii nu qabu, kan arrabni nu xurii nu qabu, kan wanni nu nyaanne xurii qabu, wanni nu dhugne yoona xurii qabu, kan karaa wanti nu deemne xurii qabu, wanti nu binne, wanti nu gurgurre, wanti nu haasofne, akkitti fuune, akkitti heerumne waggaa kana keessa kan xurii qabu yoona silaa bakka kanatti yaanee akkuma yeroo ciidni dhufuudhaa ka'u malgaa gibeetti gadi yaa'ee malkaa gibee bakkitti waa miicanu dhabanu daa'imaaf dhiiraaf dubartiidhaan miicatamu silaa yeroo kana gadi bahanii keessummaa waggaatti naanna'ee namatti dhufaa jiru. Kanaaf kan namni gariin carraan qabdu deemi jennaan ganda akhiraa biraa deemi. Kan namni hariin carraan qabdu hin soomtuu yeelanii gachiisi jennaan rabbiin isa ciibsuu deema. Ni'imaa bareedaa rabbiin nutti kenne kana silaa walitti yaanee dhiiraaf jennootaan nama jabaaf ijoolleedhaan kitaaba rabbiitiin sunna rasuula rabbiitiin xurii nurra jiru ofirraa dhiqachuu barbaachisaadha silaa ummatan islaam. Baarakallahu fiikum. Garuu tariigaa sagantaadhuma dargaggoota qofaa fi du'aatotuma qofatu wal waamane ta'ee fi ergaan darbeera ta'uu waan garuu nageenye garuu akkan immoo qoradhutti waamichi magaalaa guutuuf warra naannoo isaatiif darbee jedhama. Akkamitti ramadaana simannaa tokkummaan obboleessi tiyyaa Sheek Naasir haasaan waan walitti dhufanii ramadaanaan simatan qabxii gara 17-18 Ustaaz Sheek Haawwiin haasa'an waan walitti dhufanii waliin qooddatanii ramadaanaan simatan. Karaan obboleessi tiyya Sheek Ahmad Abdallah haasa'aa turan dhiifama walii gochuun
waan silaa dura bu'anii walitti dhufanii walii wajjiniin dhiifama walii godhanii ramadaanatti hin qaban waa'ee ooddee irraa eeggachuun hamiif komii irraa eeggachuun yeroo danuu ramadaanni qabamee kaa'ee jennaan haasa'ama mawduu'iin kun nama xuriidhaan ramadaanatti galee arraba xuriidhaan qoma xuriidhaan ooddeedhaan jilbaadhaan maaliin alhamdulillah sagantaan bareedaa kun yoo namni hirmaachuu dhabaatellee hamma moo dura bu'ee haasa'ame baraadhanaa kana waan namatti tolurraaji waan gaariidha rabbii ofii beekuu jedhanii ustaazni keenya guddaan Sheekh Muhammad haasa'anii kaan rabbii ofii beekuu nama rabbii isaa beeketu ajaja rabbii isaa guuta nama rabbii isaa ajaja rabbii isaa guutetu ajaja rabbii isaa beekatti biratti beekama rabbii isaa biratti beekama تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة نمني يروك أنانيك أبو ربي سابرت بيك مي أجج قفتا سابوتي وربي سرد ورد ربي سابرت غافا بيكمو غافا ركون إسا أبو مو ربي إسا بيكي ركو سنك إسا فرعو